بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم. Irra deebi'uudhaan obboleeyyan kiyyaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota. Faaruu Rabbii keenyaaf haa gayu سبحانه وتعالى، الذي خلقنا ورزقنا. Rabbii keenya kan uume nu soore سبحانه وتعالى. Faaruun duraa fi boodaalleen Rabbii keenya haa taatu. Mawdiicni ani har'a irraa dubbachuuf deemu bakka akka yaachiftu عباد الله, waan jireenya akhiraa adeemnu kana keessatti akkaan والله diin keenya keessatti akkaan yaachisaa. Maali isin beeytanii عباد الله? هو النفاق, munaafiqummaa, fuula lama tahuu. سبحانه وتعالى keessaan kaafira, gubbaadhaan nama Rabbii tahuu. سبحان الله, Rabbi سبحانه وتعالى: ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يا رب سبحانه وتعالى, ilma namarra warra amanne je'u jira, Rabbitti amanne warra je'u jira, guyyaa qiyaamatti warra amanne je'u jira. وما هم بمؤمنين, isaan sun waa takka haalan amanniin je Rabbi سبحانه. Iimaanan qaban, hin amanne isaan ya Rabbi سبحانه وتعالى. Maaliif? Gubbaa tana nama Rabbummaan mul'ifatan, keessi isaanii kaafira jechuudha. Tanaaf Rabbiin munaafiqa hoggaa dubbatu: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Munaafiqoonni jahannamirraa jala jalee jahannamitti gubatan jee Rabbi سبحان الله والعياذ بالله. Rabbi anaaf isinillee munaafiqummaaf jahannamillee irraa Rabbi najaa haa baasu. يا عباد الله, hubadhaa: إن المنافقين في الدرك الأسفل, jala jalee jahannam gara irraa gadi aanutti gubatan. Haamaanii fi Fir'aawnaa gaditti gubatan munaafiqoonni. Maaliif? Jarri sun kaafirummaa dirree baafatan, isaan kun ammoo nama Rabbii fakkaatanii Islaamummaa tanatti duulaa turan jechuudha. سبحانه وتعالى, maali alaamaa warra kanaa? Rabbiin gizee dubbatu afaan bareedina isaaniitiin dubbate, kijibuu isaanii dubbate Rabbiin. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. يخادعون الله, Rabbi sossoban, Rabbi sossobuu yaadan. Akka isaanitti warra Rabbitti amane sobuu yaadan. Akkasiimi dubbiin isaan warra Rabbitti amanilleen soban. Rabbi silaa namni sobuu hin dandayu, ammoo lubbuu isaanii halaakanii lubbuu teenya halaakni jechuu quban qaban jee Rabbi سبحانه وتعالى. هذا هو النفاق. Alaamaa isaanii keessaa Rasuulli Rabbi yoggaa dubbate صلى الله عليه وسلم: علامة المنافق ثلاثة، إذا حدث كذب, hoggaa haasawu ni kijiba jedhe. وإذا عاهد غادر, hoggaa baylama walii seentan ni diiga. وإذا وعد أخلف, وفي رواية: وإذا خاصم فجر je Rasuuli Rabbi صلى الله عليه وسلم. Hoggaa wal mugguttan, mana murtiitti wal dhiyeessitan, ni daba, waan atin tahin sirratti himata je Rasuulli صلى الله عليه وسلم. Kana malee alaamaan munaafiqaa ta biraa maal عباد الله? Yoo ati waa bira keessa ni nyaata, ni balleessa waan san. Yoo ati walitti ahadii seenteen ni si gana, ahadii san gartee ni diiga. Yoo wal mugguttan, bakka seeraa wal geessitan, waan ati hin tahin sirratti dabee, sirratti iyyannaa sirratti barreessa, waan kijibaa sirra kaaya jechuudha. Ta biraa maal Rabbiin? وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى, hoggaa salaataaf ol ka'anii dhaabbatan salaata hifachaadha, hifataa if jibbaa salaatan jea سبحانه وتعالى. هذه علامة المنافق. Tuni alaamaa munaafiqaa ta Rabbiin dubbate keessaa. سبحان الله, namni kijibu alaamaa munaafiqaa keessaa takka qaba. Rasuulli Rabbii: وإن صام وإن صلى, yoo soomanes yoo salaates, yoo wayta nama wajji ahadii wajjiseen ahadii sanirraa hafe, alaamaa munaafiqaa qaba. Tanaaf عباد الله, kijiba jechuun maal jechuu? Yeroo tana keessatti kijiba jechuun ahadii, kijiba jechuun afaaniin kijibuu fi barreessuun kijibuullee lachuu kijiba. عباد الله, afaaniin kijibuu fi barruudhaan kijibuu. القلم نائبة عن الكلام. Barruun نائبة عن إيش؟ عن الكلام. Waan as keessa jira barreessiti, arrabarraa bakka buuti jechuudha. سبحان الله, barruun kijibuulleen kijibuu jedhama. Afaaniin kijibuulleen kijibuu jedhama, subhaanallah. Tanaaf, ibaadallah, warra munaafiqummaa jalaa najaa bahu Rabbi nu haa taasisu subhaanahu wa ta'ala. Nabiin keenya kijiba dubbate, alayhi salaatu wassalaam. Munaafiq mu'minni zinaa ni godhaa jedhanii gaafatan. Ee, guyyaa tokko jalaa ta'uun ni malti. Ni hataa? Ee, guyyaa tokko godhuun ni malti. Muslimni ni kijibaa jennaan, "Almuslimu laa yakdhib" jedhe Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wasallam. Muslimni hin kijibu jedhe Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Tanaaf, insha Allah, alaamaa munaafiqaa tana Rabbiin duniyaa gubbatti wanni nabiin nu himeef akka irraa dhaabbannuufi jechuudha. Alaamaan munaafiqaa ta biraa fuula lama ta'u. Laa ilaa haa'ulaa walaa ilaa haa'ulaa. Kanallee yoo kana dhufu kana fakkaata. Yoo kanatti dhufu kana fakkaata. Yoo kana bira deemu kana kanatti hogguu haasa'u kana fakkaata. Mudhabzabiina bayna dhalika, laa ilaa haa'ulaa'i walaa ilaa kana biratti hin dhaabban, kanatti gadi hin dhaabban, lachuu hoggaa dhufu isaan fakkaata. Warri kun munaafiqa. Qur'aana kana Rabbiin sababaa munaafiqaatiin bu'e subhaanahu wa ta'ala. Munaafiqni fuula lama qaba jechuudha. Fuulli isaa munaafiqa jechuu hiiknummaan isaatu fuullamii. Ma'anaan biraa keessaan nama gubbaan nama Rabbi, keessaan kuduraa Rabbi, keessaan kaafira jechuudha subhaanahu wa ta'ala. Mee dhageeffadhaa waan jii Abdallah Ubay ibn Saluul. Lola tokko keessatti sahaabaan gara garatti baatee nama ansaaraa tokkoof ka muhaajiraa wal lollaan lafarraa walitti ol ka'anii bara. Ka ansaarallee "Yaa ansaar", ka muhaajirallee "Yaa muhaajirtoo" lallabate walitti. Namu walitti ol kaanaan, "Aboo, gosummaa jaahiliyyaatii wal loltanii, osoo ani isin jidduu jiru," jee Rasuulli Rabbi alayhi salaam. "Wa ana bayna adhurikum", osoo ani isin jidduu jiruu moo ergamaan Rabbi ni dhaamse Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wa sallam. Qur'aanni ni buute duuba achi deebi'anii dhaaddate. Gaafa lola kanarraa gara Madiinaa gallee, "La yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhalla", waggaa achitti gal warri jajjabaan warra lallaafaa yaasuuf deema. Gizee hedduu Abdullaa Ubay ibn Salul, "Thammin kalbak ta'kuluk", saree tee gabbisi si haa nyaattu booda jedha. Rasuula Rabbii faatti mammaaka alayhi salaatu wassalaam. Gurbaan isaa dubbii tana dhagaye, iccitii inni haasa'e Qur'aanni Rabbii dirree baase. Warri lallaafaan muhaajirtootaa fi Rasuula, warri jajjabaan Ubayyii fi warra Madiinaati. Tana dhageesse sahaabaa garaan hammaate. Gurbaan isaa Abdallahi ibn Abdillah, Abdallahi ilma Abdallah, inna Allah yukhriju al-hayya min al-mayyit, Rabbiin nama du'aa keessaa nama jiraa baasa. Mucaa ajaa'ibaa tokko qaba ka maqaan isaalleen Abdallahi. Duuba gurbaan kun dhagaye, Rasuula Rabbii bira dhufe alayhi salaatu wassalaam. "Yaa ergamaa Rabbi, wallah, yoo abbaa kiyya Rabbiin ajjeechaa hayyama sii godhe, yaa ergamaa Rabbii, nama biraa ittiin ergin, wallaahi natti himi, Rasuula Rabbii, natu ajjeesaa" jeen. Rasuulli Rabbii, "Lakki, Rabbiin hayyama nun goone" jee gurbaa tasgabbeessee deebise. Laakiin gurbaa dubbiin tun quubsuu dadhabde. Hoggaa namni galaaf deemu karra Madiinaa gubbaa dhaabbatee abbaa isaa eege. Abbaan isaanii dhufa, namni hundi ni dhufaa, gurbaan seefii qabatee jiddiimiisee dhaabbata. Abbaan ni dhufee, aboo, seefii lat godheetuma morma abbaa isaarra kaaye. "Wallaahi laa tadkhul, ar'aan tana as seenuu hin dandeessu, yaa abbaa kiyya, hattaa taquul, hanga jettutti, ana al-adhal wa rasuulullah huwa al-a'az, ani laafaadha, Rasuulli Rabbii jabaa jettu malee" alayhi salaatu wassalaam. Gurbaan hoggaa akkana jeen, abbaan ija diimtuu garraan takkaa mataa kana malee seentaa, mataa kana malee baadhamtee seentaa. Dubbii garraan maal jedhachumatti dhaabbatee, "Ani laafaadha, Rasuulli Rabbii jabaa" jee abbaan isaa. Rasuulli Rabbii jabaadha, quwwaa imaanaatiin jabaa alayhi salaatu wassalaam. Yaa akhi, munaafiqni duuba zaman Rasuulaa san yusalluuna alaa saffii duraa irratti salaata. Osomaa isaan saffii duraa irratti jira salaatanuu, "Innaka, nuti ergamaa Rabbi, ati ergamaa Rabbi." إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد أن إنك رسول الله، منافقتوني hoggaa sitti dhufa, "Yaa Muhammad, ati wallahi ragaa baane, ati ergamaa Rabbii ta'uu ragaa baana" siin jedhan. Maal jeen Rabbiin duub? "Wallahu yashhadu inna almunaafiqiina lakaadibuun", wallahi Rabbiin kee gartee Rabbiin ni beeka, munaafiqtoonni ni kijiban jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hedduu dhagaa waan isaanii dubbannee keessan baanu. Tanaaf, insha Allah, anaa fi isinillee munaafiqummarraa Rabbi najaa nu haa baasu. Dhukkuba kana jala yoo duraan qabaannillee Rabbi irraa nu haa fayyisu. Obboleeyyan Islaama, اللهم إنا نسألك أن تجيرنا من النفاق. Yaa Rabbi, munaafiqummarraa najaa nu baas. اللهم طهر قلوبنا من النفاق. Yaa Rabbi, qalbii teenya munaafiqummarraa xahaari. Yaa Rabbi, yaa Allah, obboleeyyan kiyya, anaa fi isinillee munaafiqummarraa Rabbi nu haa qulqulleessu jecha gorsa kiyya gabaabaa kanumaan hin gabaabsa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.